Yeroo takka takka namoottan garii garii wahiin fahamsiisaa jettee yoo kan yaaddu ta'e, abadan fahamsiisuu hin dandeessu. Osoo haasawarraa haasawa haasawootanirraa bareedullee fidatte. Osoo haasawarraa haasawa gartee qalbii namaa hatullee fidatte, isaan kanarraa waa gabbuusuu hin dandeessu. Maaliif ni beektaa? Kaati waa irraa gabbuusuu hin dandeenyeef isaaniitu waa hundaa'uu negative-tti fudhata. Negative jechuun waan namni dubbatu hundaa'uu hammeenyatti waan fudhataniif jecha. Tanaaf ati isaanirraa gabbuusuun ni jabaatti jechuu namootan gadi garii. Tanaaf yeroo garii garii callisuun barbaachisaadha. Waan ajaa'ibaatii fi waan hedduu nama dinqisiisu, yeroo garii garii callisuun barbaachisaa. Callisuun furmaata. Maryam al-Adraa alayhi assalaam haadha Nabiyallaa Iisaadha. Yeroo isin garatti baadhatte, mee bakka tana na wajji ilaali. Yeroo isin Nabiyallaa Iisaa garatti baadhatte ni yaaddoyti. Yaaddootu isi jabaate, subhaanallah. Hoggaa yaaddoon isi jabaattee yaanni isii cinqee, ummata kana waa fahamsiisuudhaaf namni abbaa malee ni dhalatatti hin beekan. Shuuf, isiin warra darajaa qabu, warra kabajaa qabu, warra gartee warri isaanii warra yeroo san keessatti abbaan isii nama kabajaa qabu, damiina gandaa beekamaadha. Maryam al-Adraa. Mee akkam jettee ummata isii kanarraa gabbuusti? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka isiin calliftu isii file. Subhaanallah. Akka isiin calliftu isii hime. "Falan ukallima al-yawma insiyyaa" jette. Arraan tana namuma tokko hin dubbisu jette. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Yeroo namoottan gartee si fahamuurra waan ati haasoytu karaa gartee jallinaatti hiikkatan, callisuutu irra sii wayya. Callisuun furmaata yeroo gari garii. Ammoo yeroo takka takkaatu jira. Tan Rabbiin waan ati gootu kana keessatti qulqullina keetii wajjin wal madaalchisee waan ajaa'ibaa uummata irratti agarsiisu. Daa'imni dubbatee sirraa ragaa bu'u. Fakkeenyaaf amma gaafa Nabiyallaa Yuusuf alayhi salaam, Nabiyallaa Yuusuf Zuleykaan kijibarra keeyse. Narra barbaadee jettee kijibarra keeyse. Wallaahi, rakkoo Nabiyallaa Yuusuf yeroo saniif keessa seene, nabiyyiidha, shuuf, akka nabiyyii ta'eef beeka. Garuu ammoo rakkoo inni keessa seenerraa numa callise, ija guduunfate. Callisuu filate. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waxyii itti buuse. Yeroo takka takka daa'ima Rabbiin irraa ajaje Nabiyallaa Musaa. Daa'imni kun akka isarraa ragaa ba'u. Shuuf, dubbii tana abadan hin dhugoomsan. Namni Nabiyallaa Musaa, Nabiyallaa Yuusuf himate, dhiifama, Nabiyallaa Yuusuf himate nama gartee kijibsiifamuu miti. Warri mana san keessa jiru hundinuu isiidhaaf ajajjuudha. Osoo isiilleen ka kijibdu taate, kijibni kun, kijibni isii kun dhugat deebi'a. Rabbiin karaa ajaa'ibaatiin gargaare Nabiyallaa Yuusuf. Daa'ima dubbisee gargaare. Okay, seenaa biraa keessa haa deebinu. Jureej daa'ima dubbisee gargaare. Yeroo takka takka kan mu'jizaa addaa Rabbiin sii mul'isu ta'a. Duba Nabiyallaa Iisaa haadha isaarraa akka inni dubbatu godhe. Haati Nabiyallaa Iisaa Maryam alayhi salaam waan ajaa'iba sitti tahaa yeroo sanitti callisuu filatte. Osoo hin callisin dura rakkoo ajaa'ibaa takkaa isii qunname. Rakkoo ajaa'ibaa ta'e hedduu nama yaachiftu. Shuuf, namni isii dhalchiisu hin jiru. Kophaa gandarraa baatee cimimmuun qabdee, tanaa warra cimimmuun qabdeetu beeka. Cimimmuun kophassi qabdee muka timiraa gogaa jalatti, laa ilaaha illallah. Rakkoo tana keessatti Rabbi furmaata isii fide. Fanaadaahaa min tahtihaa. Furmaanni fagoo hin jiru jechuudha. Hogguma isiin akkanatti Nabiyallaa Ciisaa alayhi salaam deessee, namni hoggaa dehee waan takkatti haajama, waan nyaatu, garaan hedduu beelawa, warra gartee shamarranii waan kana beeka. Fanaadaahaa min tahtihaa, isii jalaa yaameetiti maal je'een? "Allaa tahzanii, yaa ummaa, hin yaaddawin, qad jacala rabbuki, Rabbiin kee siif godheeti jira." Tahtaki sariyya. Allah Allah Allah, subhaanallah. Shuuf, ilmootu haadha sabbarsiise jechuudha. Wahuzzii ilayki, mee sossoosi gama kee timira kana. Timira namni sossoosee waa buufatu hin jiru, sababa geggeessi jechuudha. Wanni hundi sababa feeti. Bijidci nakhlati, hundee timiraa tana sossoose. Tusaaqit calayki ruxaban janiyya. Allah, sitti gabbuuti yookaanuu midhaan kun siif gabbu'a. Yeroon Nabiyallaa Iisaan dhalatu yeroo oowwaati, yeroo oowwaa, yeroo gartee firiin hin jirre, firiin timiraa jijjiituun hin jirre, yeroo bakka bishaan hin jirre. Ammaas tusaaqit calayki ruxaban janiyya, ashiitaa bareedduu taate sirra gabbuuti. Nabi Ciisaatu jechu jiraanii beek, irra gabbuute ni nyaatte. Duba subhaanallah, waan ajaa'ibaati. Fakulii je'een, nyaadhuuti. Washrabii, dhugi. Bishaan Rabbiin si jalaa baase kanaas bishaan qulqulluu yeroo saniif garaa isii automatically. Waan ajaa'iba isinitti ta'a, xikmaa bakka tana keessa jirtu. Midhaan yeroo san Maryam al-Azraa alayhi assalaam nyaattee, midhaan automatically namni yoo dhukkubni itti jiraate dhukkuba san irraa kuchiisu, midhaan yeroo saniif dadhabbii fi waa hunda sirraa kuchiisu, nashaaxa sii fidu, bishaan sanii wajji Rabbiin achi jalaa baaseef. Fakulii, nyaadhu je'een. Washrabii, dhugi. Waqarrii caynaa. Allahu akbar! Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rakkoo isiin ittichi deemtuuf ammoo furmaata ajaa'ibaa fideef. Maal je'een? Fa'immaa tarayanni min albashari ahadan, yoo ilma namaa kanarraa tokkumaa ka agartu ta'e, faquulii je'iin, inni aniin tunarraan tana nazartu, qodhaan ifirratti godhe, lirrahmaani, Rabbi Rahmaan kiyyaaf, sawman ay samtan jechu, callisuu. Falan ukallima alyawma insiyya, akkaan har'aan tana ilma namaa takka hin dubbifneen firratti murteessee. Soomana jechuun waan badduurraa isiin wanni ummanni isii gaafachuu deemu waan hedduu nama rifachiisu. Diqaala baadhattee, maarree baadhattee, akkanattiin dhale yoo jetteen hin amanan. Tanaaf caluma ji'i jeen Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Hoggaa isiin dhufte ummata isiitti, fa'atat bihi qawmahaa taxmiluhu, Ciisaa baadhatteetitti dhufte ummata isiitti. Mee dhagayi xikmaa ajaa'ibaa. Qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay'an fariyya, yaa Maryam, wanni ati arraan tana dhufteen kun waan mataa nu gaccabsu, waan fin nu qaanfachiisu ja'aniin. Yaa ukhta Haaruun, yaa obboleeytii Haaruun, yaa kabajamtu jechu bar. Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baghiyya, abbaan keetillee nama badaa waan turre, haati teetillee waa nama gartee baalagummaa dalagun turre, maali wanni nuti sirratti agarru kun jaaniin. Fa'ashaarat ilayhi. Allah, huna asi bakkattoo wanni ajaa'ibaa jirtu. Fa'ashaarat ilayhi, gama Nabiyallaa Ciisaatti qubalaatti. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya, kayfa nukallimu, akkamitti dubbifna, man kaana fil mahdi sabiyya, nama gartee oka jiru, ijoollee kan ta'e, kan gartee ganaa okatee jiru akkamitti dubbifna jaaniin. Qaala innii abdullah. Allah, qaala innii abdullah aataanii alkitaaba wajacalanii nabiyya. Subhaanallah, asi wanni ajaa'ibaa. Qaala, ni je'een, innii abdullah, an gabricha Rabbiiti. Aataanii alkitaaba wajacalanii nabiyya, nabiyyillee na godhe. Shuf, bushraa ajaa'iba akka isiin nabiyyii dhalte. Inumaatu Maryam Adraa alayhi assalaam hoggaa Nabiyallaa Ciisaan dubbatee beeyte. Waan ajaa'iba sitta hay, lakkaa nabiyyiin dhalee gammachuu ajaa'ibaatu itti dhagahame. Shuuf, isiin yaada ummata isii arrabsuu sanitti rakkachuurra gammachuu nabiyyii dhaluu kanatti hedduu gammaddeewu yeroo san keessatti. Yeroo takka takka Rabbiin akkana sirraa deebisa balaa sitti deemtu jechuu osoo ati hin beekne. Akkasumatti Nabiyallaa Muusaa, Nabiyallaa Yuusuf akkamitti irraa deebise? Subhaanallah, tunis waan hedduu nama ajaa'ibsiisaati. Nabiyallaa Yuusuf Zuleykaan daftee himattee, jaarsatti hulaa itti cufattee, nama gartee jaartii teetirraa akkana barbaade akkam goota jennaan, shuuf, yeroo san keessatti ani hin goone yoo jee namni isaa amanu hin jiru. Waan kana ani hin goone jennaan amanuu didan. Eenyu ragaan kee jedhaniin. Allah, yeroo tana ija guduunfatee Rabbii isaa yaadate. Yeroo rakkoon si jabaatte karaa Rabbii keetii. Yeroo rakkoon si cimte, yeroo hulaa namni si cufate, yeroo hulaan gabroottanii si cufamte, yeroo hulaan ilma namaa hundi arraba kee taate, karaa Rabbii dheeysi jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Fafirruu ila Allah, karaa Rabbii dheeysaa obboleeyyan. Yeroo kana Nabiyallah Yuusuf alayhi salaam ija walit guduunfate. Yeroo ija walit guduunfatu Rabbiin keeysa fide. Qaala hiya raawadatnii an nafsii wa shahida shaahidun min ahliha. Asi kunoo ragaa bahee ahluma isiirraa, osoo namni guddaan ragaa bahee arraan tana ni du'a, takka ni qalama. Namni guddaan akka ragaan baane Rabbiin joollee godhe. Yeroo takka takka kan mu'jizaan nama fayyadduutu jira. In kaana qamiisuhu qudda min qubulin, yoo shamizni isaa gama duraatiin kan dhoohu tahe, fasadaqat, dhugaa himte, wahuwa min alkaadhibiin, inni immoo ni kijibee. Wa in kaana qamiisuhu qudda min duburin, yoonii fi qamisni isaa immoo gama duubaatiin kan dhoohaa tahu tahe, fakadhabat, isiitu kijibe, wahuwa min assaadiq, inni warra dhugaa himurraa tahe. Duuba Rabbiin yeroo takka takka akkana kan nama khaarijuu jira.